daawwadde biyyatti durama kaata'e karaa ergamaa rabbii hijiraadhaaf bobba'ee daandii muumintoonni makkaan keessaa yaa'e har'a ijaaramee fooqii qofa ta'e boolla jarri seenee kan hin duraa ta'e dhaqeetan jabala sawrii irratti ol ba'e bakka rasuula rabbiitiif golgaa ta'e baay'ee ol dheerataa fagoo waanatti ta'e har'allee ol bahuuf karaatutti bahee gaafa sana jarreessumaan achi gahe geessee achiin gahe gurmuu ta'eef rahmaan ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Ajaba akka rasuulli rabbii taate gaalanni isaan badin rabbi torga qabe ta'iidhaan hundaa inni maal dadhabe yaa gargaara haqqii nama humna dhabe uleen qureeshotaa yoom daawaa gaddaabe ittuu babal'ate bakka hunda dhaqqabe eenyuun haqii dhowwuuf yoo hammam taate inuma buqqaa gufuun diinni dhaabe aduwweenis dhaqee argachuu dadhabe agarsuusi rabbiin jaamsee ija qabe jirbi footuudhaan dhoyse rabbiin maal dadhabe musriikni qureeshii dhaqu sarguu dhabe eessaan arga namni rabbi keessaa qabe booddeen jaraan jabe qudraa rabbu samaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Jabala sawrii argee muraana guuttadhe karaa jarri deeman ilaalee daawwadhe achi bu'ee deemee bira dabarfadhe hunda arguu dadhabee garii tarkaanfadhe caalaan namaan beeku bakka gaggaafadhe karaa dheeraa deemee xiqqoochi fagaadhe ganda ummi maabad bakka isaa gaafadhe bakka jarri galaatti nyaatan daawwadhe mana abbaa maabad seenaa isaa yaadadhe anin durma kaasaa qofarraa dubbadhe qoradhee argadhe gaggaafadhe namaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaaf diinii Islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Kunoo sitti goran sayyidul amiini Abbaa Bakrii wajjin saahiba isaanii Abdullah Nuraykit karaa agarsiifnaani erga guyyaa meeqaa oolanii bulanii garri halkan deemu aduu dhokatanii lafti gubaa kanaa uwwi jabaannaani goggogee afaan jaraa beelaa dheebuudhaani ganda ummi maabaye kanatti gorani duraan dubbatamee yaadachiisuufani isinis naa dhageessu abdiin qabaani maalirraa barannaa jechuudha wajjini yoolaalle qalbiini waaturraa baramaa ittiin nu milkeesse yaa Rahmaan. Akkuma duraanuu dubbatame sana xiqqoomarraa tuyne bira dabarfanna haati ummi maabad kunoo ganda kana waliin mari'atanii kottaameen boqanna gaafa sabbaan maabad hin jiranu mana dhihana gaafachuu ergatan jara mana jetteen haati maabad hin jiru ba'an mana harreettiin fagoolti maalan sinii kenna kan hin dalle uffachuu tokko jirti mana isneenuu godhi jedhan iseenuu malmanna isinoo waan qabdu akka feetan jennaan nabiyyiin qabanee du'aatti kadhannaan taa'anii hilmatan gurgurumsee guutamnaan moojizaadhaaf kana taasiseef Rahmaan ittiin nu milkeesse yaa Rahmaan. Otuman ilaaluu ganda meeqa ga'ee ardii durmiilli sahaabotaarra ba'e dhaloota meeqatu waan jaraa haasa'e ani seenaa gaarii sayyaa gaddee ka'ee yaanni na fudhatee takka ofeen haasa'e ummata amma jiru kana laale ka'ee kan kananiin duniyaa biratti wal ga'ee yoon seenaa jaraa yaaduuf booda deebi'ee hojii abbootii jaraa waan inni ta'e yaa ummata har'aa maaluma inni ta'e jedhee kan dhama'ee dhiisee deebi'e yoo na xiqqoo ta'e malee hindi bugaariin namaa ittiin nu milkeesse yaa Rabbi nu badhaaf diinii Islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Silas naa mirgaafuu tartiibaan dubbachuun dhiisee Madiinaa achi tarkaanfachuu uummanni Madiinaa rasuula eeggachuu bahan dhagaanii achi ka'an jechuu
jarri garaa duraan jalqabarra akkachuu aduwwee qabeelaa tajaajilanii reeffachuu akkataan dhabanii mala wal gaafachuu garii sujuudanii rabbii fi kadhachuu ardiin humti bal'aan jaratti dhiphachuun qalbii muumintoota baay'ee dhukkubsachuun dikka ergaan rabbii karaas tafa jechuun jara akkana ta'u.